Ani itu dai finjechuuf. Itu murawwa bareentootii finjechuuf. Namni kun adeera qabaa miti. Wayi diqaalaadha. Diqaalaa miti. Adeera qaba. Eessumman qaba. Ganama kanaan. Ani itu murawwa qalloo bareentoo Oromoo. Yoon adeera kiyya beeraa ta'uu kiyya adeera kiyya ta'uu hin beeyne. Ani itu hin beeku diqaalaadha. Itu irraan dhalan ilmoo barcumaati jechuudha. Malee ani ituudha miti. Hin jirtu akkanaa. Ituun akkanaa adeera isaa humbannaa bareentoo hin beeyne qalloo bareentoo ta'uu hin beeyne. Kan tumuugaa bareentoo adeera isaa ta'uu hin beeyne. Kan karrayyuu bareentoo adeera isaa ta'uu hin beeyne. Ituun akkanaan jiru. Qalloo murawwaa bareentoo adeera isaa obboleessa baasaa ta'uu hin beeyne. Murawwaa bareentoo jechuun bar Kadiir jechuudha maqaa abbootii teenyaati kakalee isaa tokkana. Ituu jechuunis Kadiirume jechuudha ilma. Qalloo bareentoo jechuunis Kadiirume jechuudha. Humbannaa bareentootis tumuugaa bareentoo abbaan sii komandootis kanuma jechuudha. Ani ituu ta'ee anniyyi maal akkanaa ta'uu yoo hin beeyne. Bar wal kadhachuu miti. Bar dubbiin amma tokkummaa miti tokkummaa warra siyaasaa to'aa soosayiti. Dubbiin bara obbolummaa facaasaniiti tokkummaa siin jaani obbolummaa ta'e facaasaniiti tokkummaadhaa siin jaani. Dubbiin facaatee obbolummaadha. Obbolummaa ta'e facaasan.